الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما. Rabbiin keenya akkuma himamaa duratti sheekan keenya isin himanitti, odoo namni tokko, namni kun addunyaa tanarratti hin uumamin, odoo namni tokkolleen uumameen du'in, akka namni du'a tanarraa sabbaru, yoo musiibaan kun dhufe obsu, obsa nu barsiisuudhaaf, taaziyaa nu godhuudhaaf, aayata kana odoo naman uumin Rabbiin loohal mahfuuz keessatti barreesse. If dura nu qaraasise jechuudha. Wahumaan nama haasoysiisa malee, akkuma keessa jiraniin nama haasoysiisa malee, namni hundinuu sabrii godhamee jira jechuudha. Duuti immoo almawt, du'a hoggaa je'an, attawaqquful haq, duuti attawaqqufud daa'im, waa hundarraa zalaalamitti wanni nama dhaabu du'a jechuudha. Obboleessa keenya Rabbi ramataa godhuufi, Rabbi jannataa godhuufi, waa hundarraa nama dhaabu sanii dhufe. Attawaqqufu daa'imi wanni aahi an jami'il wazaa'if, kaayoo hojii silaa inni hojjetuu qaburraa nama dhaabdi. Waan sanii dhufe, kaayoo isaatii fi akkaataa silaa ta'uu barbaadu, akka silaa hawaasni kun ta'uu fi barbaadan, akka sheeyni isaalleen silaa kaayoo sheeyni isaalleen isaaf qaburraa waan kanaatu isa dhaabee jechuudha. Waan Rabbiin duraan odoo nun uumin murteesse. Kanaaf namaaf namasaa, firaaf firayyoo isaatii fi sheekkan isaatii fi saahibban isaa warra hojii baratanis Rabbi sabrii bareedduu Rabbi isin haa kennu. Duuti immoo almawtu laa tufarriq, duuti nam tokkollee addan baaftu, bayna ahadin laa tufarriqu bayna aljaahili wal caalim, jidduu wallaalaatii fi beekaadha addan baaftu, waluma qixan nama fuuti. Laa tufarriqu bayna alkabiiri wassagiir, duuti jidduu xiqqaa fi guddaa addan baaftu. Bayna almuluuk warraciyyati, jidduu moototaatii fi hawaasaa addan baaftu duuti. Wanni akka du'aa wal nama qixxeessaan jiru. Garuu bakki inni sadarkaa namaatti wal dhabu, faman zuhzi'a anin naari wa udkhila aljannata faqad faaza fawzan aziima. Bakka sanin namni wal dhaba malee, addunyaa tanarratti duuti nama hunda gargar hin baaftu. Laa tufarriqu bayna alghaniyyi wal faqiir, jidduu nama waa qabuutii fi jidduu dhabaa addan baaftu. Xiqqaadha jettee si biran kuttu. Wa kam min annaas kan intalti nikaa godhamtee fi biraa kutu. Wa kam min annaasi mana bareedaa jaarratee ka biraa kutu. Akka obboleessi keenya kun kaayoo guddoo jaarratee qabaa jechuudha. Akka nu beeynutti, akka isheen isaa beekutti, akka hawaasni inni keessaa dhalate beekutti. Akkanumaa wajjin gaafuutee namaan kutti jechuudha. Garuu duuti tun du'a keessa almawtu raahatun lil mu'min. Wanni beekamuu qabu, duuti hafuur baafata nama mu'minaati. Akkuma reefu shayni keenya sheeyyaqiin jee, asirra jiraate kaayoo sila akka namaa kaayyeeffate san hojjetuurra du'uun tun akka irraa rahmata qabduuf Rabbiin waan beekuuf fuudhee jechuudha. Bakka san Rabbi haa tolchuuf. Maaliif kullunaa nahanu alaa janaahi safar, hundi keenya gooflaa imalaarra jira jiran. Beekaa haa ta'u, wallaalaa haa ta'u, xiqqaa haa ta'u, guddaa haa ta'u. Nahanu alaa janaahi safar, goflaa imalaarra jirra jechuudha. Nuun deemu jira, nuun barrisaa jira. Gaafa garaa gadaameessa haadhaa keessaa gabbuunu safara jalqaba. Safarri obboleessa keenya irra dhumee jechuudha. Rabbi jannata haa kennuuf. Bakki irri itti qubatan, safarri bakki qubatan kana jechuudha. Bakki kun immoo immaa waxanni kun takka immaa naara taha. Takkaa jannata tahaa jechuudha. Jannata Rabbi haa kennuuf. Umar ibn Abdulaziz maal jedhe? Rahimahullahu, amiira mu'mintoota. Khaliifaan isaa tokko Kuufatti duraa duraan xaliyaa barreesse taaziyaa godhuudhaaf. Xaliyaa itti barreessee, xaliyaa san keessa maal jedhe? Nahanu abnaa'u abnaa'il aakhiraa. Nuti kun hundinuu ilmaan aakhiraati. Namoo akaakoo fi abaabuun isaa kutanii jiran jechuudha. Addunyaa kanarraa Aadamirraa jalqabee. Aadamirraa as yoo laalle, akkuma amiirri mu'minaa san jedhe, nahanu abnaa'ul aakhirati. Nu hundinuu ilmaan aakhiraati. Guyyaadha eeggataa jirra malee safararra jirra jechuudha. Saniifuu nu cuftinuu ilmaan aakhiraati. Rabbi isin haa sabbarsiisu jee xaliyaa. Garuu awwala ajaa'ibu jedhe. Du'aa namni du'aa namni irraa du'e taaziyaa godhuun na ajaa'ibsiisaa jiru. Amiirri kun. Laalaa mee jecha amiira kana. Du'aa namni irraa du'e taaziyaa godhu. Edoo namni kun du'aatu lafarra deemu jira. Akkuma hadiisa keessa jiru, du'aatu haada da'aas keessanirra isin dhiyaatan. Wakadaalika aljannatu, akkasuma jannannis haada da'aas keessanirra isiidhaatu isin dhiyaataa jiru. Nu hundinuu abnaa aakhiraati. Nu hundinuu goflaa imalaarra jirra. Nu hundinuu du'aa ardii irra deemu jiru jechuudha. Du'aa fedhe keessa dhumaati isin jiru. Du'aatu isin deemuudhaa jiru. Kanaatu dhufe har'a. Rabbi jannata haa kennuuf. Imala isaa imala bareedaa Rabbi haa godhu. Akka nu yaadnutti, akka nu warri ardii irra jiru yaadnutti, akka hojii isaa irraa agarrutti, akka kaayoo isaa irraa agarrutti, namni kun jireenya duniyaa fooyyessuu yaadutti jiru. Baradheetiin waa barsiisee yaadu jiru. Baradheetiin wallaalaa kana wallaala keessaa baasa. Ifi wallaala keessaa beetin ummata kana wallaala keessaa baasaadha kaayoon isaa kana jechuudha. Safara ilmii keessa odoo jiruuti odoo safara ilmiitti deemuu kute jechuudha. Akka ulamaan jedhanitti, safarri ilmiidhaa, rihlaan ilmiidhaa, noo'un min al-jihaad, qabsoo irraa takka jechuudha. Ilmaa ulamaa irraa maaltu ilmiidhaatu jihaad irra warra jabaadhaa jedhan, qawliilee da'iifa ta'u. Sababni isaa maali jennaan, wanni irra jabaa ta'uuf jihaadnummaan sanuu barnoota taate waan ta'eef. Obboleessa keenya kun qabsoo kanaa keessa kutee jiru. Qabsoo isaadhaa qabsoo jannata samii keessa Rabbi haa taasisu. Nu ammoo warra sabbaru Rabbi nu haa taasisu. Guyyaa kanaa kana kan waan dubbatan malee shamaa'ila namaallee kakaasuun hin ta'u. Zamana nabii keenyaa gaafa nabiin du'u shamaa'ila nabii namni kaasee jiru. Maaliif? Namni kun karra jiruu jira waan ta'eef, akkuma reefu sheeyyatiin jeessanitti. Shamaa'ila isaa kana yoo kakaa wal boochisuu na taati. Nadbii keessa nu galchiti jechuudha. Guyyaan guyyaa wal sabbarsiisuudhaatiif, guyyaa sabriidhaatiif nu gaggeessu jira malee ru'ee isaa maleekaa gaggeessu jira jechuudha. Nuti jasada gaggeessuu deemu. Isa immoo ruuhee isaadha maleekaa gaggeessu jira. Warra maleekaan jannataa, maleekaan rahmataa ruuhee isaadhaa gaggeessitu Rabbi haa godhu. Asmaan jummaanis ga'ee jira. Nu hundaa Rabbi nu haa sabbarsiisu. Sheeka isaatis Rabbi isaa haa sabbarsiisu. Hawaasaas, haadha isaatis, firaa fi dhayyoo isaadha. Nama isaan qaawni isaan itti banamu hunda Rabbi qaawwa Rabbi irraa dhufu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.